Harka fuuna kam jirtu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii mo'a nagaan keenya kabajaa jaalalaa iddoo jirtanitti sinaa qaqqabu jechaa torban darbe qophii keenya kanaan turtii nuti artist Soolana Dimaasoo wajjin yookaan guddaa wajjin geggeessine simbiraan keenya turre. Qophii kutaa tokkoffaa simbiraan keenya kanarraa waa'ee iddoo akka simbirattan hubattan abdii guddaadha kan nuti qabu. Arras immoo kutaa lammaffaasaa qabannee siin dhiyaanneerra kanaaf amma xumura sagantaa keenyaatti turtiin keessan televizyiinii mo'aa waliin haa ta'u turtii gaarii. Tolee guddaa gama aartiitis gaafa deebinu gaaffin keenya inni taanu aartiin Oromoo jalqabbiinsaa fagoo yoo ta'eyyuu yeroo amma laallu kana sadarkaa irra ga'ee hin jiru. Kanaaf mee rakkoonsaa maal jettee yaadda? Aartii kana guddisuu keessatti immoo namni qooda taphatu eenyudha? Isa kanaaf kana maal jettati? Aartiin Oromoo dhuguma amma deemuun irra jiraatu deemee hin jiru. Kunimmoo sababa guddaa kan ta'e iyyuma rakkoo iyyummaati. Kunimmoo maal sitti fakkaate? Amma namoota hojii aartii kana hojjechaa jiran yoo ilaalte nama homaa tokko qaban iyyuu miti. Agartee yaada isaa yoo qabaatte, yaada wayii mul'ata yoo qabaatte, mul'ati kee agartee gaafa tokko hojiitti jijjiirama. Amma namootuma hojjechaa jiranii daandii wal maraallee yoo laaltee abbaa dheebuu qalbeessaallee yoo laaltee duwwaarraa kaanii jalqabu iskiriiptii qabu wantoota isaan lafa kakkaatan tokko jira fiilmii kana hojjechuudhaaf. Jalqaba iyyuma siin jedheera dhugaadha. Iyyumi waan baay'ee nama daangeessaa waama jireenya namaa kamiyyuu miti jiree. Fiilmii Oromoo akka inni guddanne kan godhe inni guddaan sana garuu amma haalli jiru baay'ee haala gaariidha. Hundumtuu ijoolleen humna qaban. Amilee qaban kan dhufaa jiran jiru. Gaafa socho'uu jalqabdu waaqayyoolee paawarii sitti godha. Akka kiristaanaatti yoo yaaddu. Teesseedhumaa waanti sii dhufu manatti hin jiru. Dirqama socho'uu sirra raata. Gaafa socho'uutu immoo waan hundumaa milkoofta. Aartii Oromoo kan akka sadarkaa guddaarra hin geenye taasise kan biraan immoo biizinesiin namoota Oromootaan baay'eensa ammayyaa miti. Namootumti abbaa qabeenyaanii jiranii biizinesii ammayyaa ta'e hin qaban. Maaliif yoo jette amma ispoonsarumaaf yoo deemtallee waan ispoonsar godhatan hin qaban. Warri jiran bu'aa ispoonsaraa yoo wallaalaniyyuu muraasni isaanii jiru ispoonsarri maal akka ta'e yookaan beeksisa waan isaanii beeksifachuun yoo galuu fi dideyyuu kanarra kaanii baay'een isaanii immoo ammayyaa miti. Akkaataan biizinesii isaanii. Kanarraan kan ka'e ol deeggaruun hin jiru. Jarris warra hojjetan kan hin deeggaranii. Warri kun immoo qarshii hin qabanii. Kun xiqqoo booddeetti deebiseeraan jedha. Lammaffaa immoo aartiin Oromoo akka hin guddanne inni guddaan kan isa taasisu oliif kabajan laannu baay'ee ol hin qaban. Waama xiqqoo gammee hin qabu kanaaf gammee barbaachuu hin dhufan. Gammee irratti odeessuu, gammee tuffachuu, gammeen akkasii hin bahee jechuudha malee gammeen wantattii sana qabaa, gammee wantattii sanarraa yoon fudhadhe, isarraa wantattii kana yoon fudhadhe walitti dhufee waa hojjetaa waan jedhu yaadu. Kun aartii Oromoo baay'ee ajjeeseera. Akkaataan dhufa keenyaa rakkina qaba gaasiin jechaa oleera. Xiqqoo namoonni baay'een garuma baadiyyaa gara magaalaatii kan dhufame. Sun rakkina fideera natti fakkaata aartiin Oromoo akka hin guddanneef jedheen yaada. Tole baay'ee gaariidha. Yoo fudhannee ilaalle amma Oromoon abbootii qabeenyaa hedduudha kan qabu. Nama barates hedduudha kan qabu. Biyya alaaf biyya keessa kan jiran jechuudha. Kanaaf aartii Oromoo kana guddisuudhaaf dirqama lammii maal bahuutirra jiraata? Dhaamsa akkamii qabdati? Lammiin maal bahuutu irra jira? Dirqamni namaa uummataa maal ta'utu irra jiraata? Amma gartee namni waan isaa jaallachuu jalqabeera. Oromoon amma jiru baay'ee gaariidha. Afur amma jiru baay'ee gaariidha. Kan koochuu jalqabeera namni. Yoon fiilmii daandii wal maraarraa sii dhufe uummata inni sun daawwachuu dhufe garee namni 500 olii iddoon dhibee cufame. Namni birrii 1,000 VIP bitatee bakka taa'udha deebi'ee galeetu jira. Kana booda abbaan qabeenyaa kamillee yoo indaastirii fiilmii kanatti gale baay'ee seksisii ta'a. Ittiin bu'amiin jira waan ta'eef biizineesii namni kamiin argin jiruudha.
yutu cicce namni malatek malaka qabutok oji gari ummata kana qojjete ummati kun tecce kan salala amma kutabi yahe durade marada andi wol marat namni hiriran olji jire do yudabe di se kala mal mal saati qabani fiargisi sajur ilala jiranam namni baaji gara saati dufira anamma kana jechu barbaadu maayni arti gara kana gara sadar kata koti tar kan facisof namol barbaadu qab abban qabenya worra waani kana oji kana kees jiran barbaadu tir jiraata akam goon akam yito jennu mal goon waanjedo yo saani mariyat worri kun mo humna qab warasun qabenyi qab walit dufana oji gudda jechu dandaw akadu ritin kasaran dur namonno jotan baanji timida maani ru sigaddisiisa filmi ama fakinya filmi akaila ne yero darbe sena way kasani bolchatu ne qabe magala way deme namila ma qofta sen lali filmi ila fakka targite namila ma misadi sen ilale isani timida man alonna ramu bare wan kan satao sana sodarcha funtutan amma karagari jira karam banamira namni kam yo gara kana dufe hojete artin saba kana gudata guddechu qofas motuntan abban qabeenya ye dufe baaye bu'a gudda karar gato namti qaba tole baayna tu namti tola wanati ka sajirtu kanaf namin dundu arti sa kana guddisudaf kalati sarae gamun bukela bachun yonga cinada bachun dir qabachu da e gama kristan matte mu gafadunno me arti in kristanu ma ke satti ge mali qaba o kalo je fura ke satti ge ni qabu malo dame arti nu je kristanu ma ke satti oji ba yi qaba gofta yesus kristos yero biya la fa ke satti de biya ture wan tani go cha ture yo lalte fakkenye fudate barsisa jichoni sa ba yi gafa ni dubatu fakkenyan wan fakkenyan na matimte mbaw sa mona ma ke sa wan fakenya waitin yogo te chura kanafiyu artif wangela dambani farfanan artida kumansela si kasawle meshan artida keyboardin tabata mu gitare tabata mu kuni wan totni welda ke set godaman bayinsa sanada kanafiyu artif wangela adambasu kesumat wan tan jochu warbadu ko kristiano taf wan arti ko wan galina tifakatu anam yeron drama di wojecha ture namun dufani gafa sambadra tv romi aratina argu sambatamo charchi tina argu samo samin nindu agar te garu hojida oji amana samunna ma akabirat furate amanu rakkini ke nyabayen kristianon wan tikoto kotof marsini tenyira no mulachu juli waqayyu umamni gacha jure da sakalin waqayyu nu mali mulanna ekonomi mulachu qamna arti mulachu qamna politika ke setermachu nu rajrata wanduma ke set irmachu nu rajrata nu walda ma ke setenye safar fanne malenni ani reto ko toko bayin gadda juli walda bayi yeyetida akatani tu wangela kana nti mani zrakina qababeki baochi da jabada kana goda biji lafa kuna kamiti sirrachu danda non kristiano nitrigalle no jenu yote itinirman yote business itinirman te malim fakenya tana fadunya kana malim mulanna no am fakenya fi karakteri wey namas jara tut wey tokko yoka de jette namz jara tut kuni action am medemet wanta sana fakkesair gafa sana kat gafa edame bode yon tut te drama miti wanti jireenya saati mal garu isabode la fa busa yote charchiti sino jeta miti re sijara tu ta malo jireenya biya la fa jireenya walda da me no jeta ma bek namna katan ubanna na ma tikko rakkina qaba business lin sodanna cubudenna drama lin sodanna cubudenna political lin sodanna cubudenna kanandu magadimne gadimne biya lafaf gadimne media le biya lafaf gadimne warra braf gadifna yote amma yero namma kesa yoro kun yero gadeda
akamitina anjini barat irab iri durbif durbul fur ajur tukane bar bijila fati badajiru kana kis drama liyo jara barab ga ibnati drama kana banne lalun isnunuti nisnare hi christian o jechun jibina garu banne monilala banne lilala tana o jechu maltunu dowere so wansuna kadabat yo barban o jinjel lina kana o jetamne yo barban christiano ni kis termachun rajarata anana madufte yo wanjel lina kana o kan wan wangela mormo akti gudu yo yo wanje tana akti gudu christiano wantef namo nakakoba yin jiratu yede yad kana biyo christian media qabachu tunu rajarata ekonomi qabachu nu rajarata politika ratu jichu nu rajarata wanun tumaro to jichu nu rajarata nun waqe sel ko gode nu umni wanun tum to arka kenya kesa galu nu rajarata garu akinu nitifaya dam nu mo akka qabachu nu rajarata yero darbe wajirana mo winaka torbal lamadro wajirana mo wi kana gafa ndemu wajiro ta baye jiru mo ra sana kesa wajira gara gara de mer wajira sana gafa ndaku garu Nanti jijiran biya lato koto konan dia mero gara gara biya sana nanti fakati akamitin jijiran muren dia wajir kuni main ni mal tura akamitin akaste kani nyuti de gavan gavan dum namdi ji kristiana nan jidan namdi cewek kristiana rawit dufetu akasitin jijiri ni nama guda dan nama biya bersura akar tina mis prichualin sa kul kul lu gavan tau nano sale kul kul luta wantin nuju tu le kul kul luta Nun yo bisnis ke segal lele yo arti ke segal lele wanti nun je nun bare dama spiritual in kenya kul kul raka kasitan yat taler ga kasteme jirenya fura jina kabiti wal kita dem si sunu rajrata kristani toko arti sa kabiti ni tu ungela ke tika bati demu tu rajrata me kristani toko arti kabiti ka bachu tararata arti ne nyuma keti fakenya fi ama media bayu tu jira media ta kanarat arti gara gara wanti darbu jira kesuma kristian fi lati lalu ka drama le drama ka bisan sala sitama ole drama ka mi jo le lalu ka qabdu nuni lalu na kanu rajrat media ka bi banne lalu na kanu rajrat wantu ta bayu jira ma media rat kan gaddi fam ijo les na mi sana rat tisu tu rajrata o fi kenya fi so fi tisu tu rajrata wanti fakid ansam una ma kesa kalu jirenya na ma balle sa poweri qaba wanti jibaye kana viyu kristiani yo gar oji kana rufte oji da akuma gamme na mataye gazete isa da solanin interview go chair bidden sati namoni parbazli kana jetani bidden sani sarka university tisin kana ma sarka degree do gurgudat jechu da biye kenya kesatti bayen guddanne yote eyu jira biye kenya kesa aga barbadam yo gaud iseyu hoji da wantichi kenna waqayo tum ogumma waqayo na ma fkenna da sagalin waqayo Ogumma waqayyo sifken namun dum to jechu di sudan da wa takan dan dau di sudan da ogumma waqayyo sifken de kanammo seran kristianiyo te fayadam namni waqayyo qaba wa ndum wa beka da namni waqayyo qaba wa ndum wa beka yo seran te fayadam ni nu fayad biye jijir walda jijir alota jijir male alota mbaldes yo seran te fayadam mudis ne motim bana wanta kam jut seran te fayadam do tanan si balisa Tole bahi gari da yade gari yade hidu da kani tikafte. Gamu wal da kristana tikafru nu artinu romo amma yade mengenya nir. Artin gamu wal da kristana tinjuru mo tasuman juru chuni nanda. Sawam ni samali namo jetu tinjuru mo wal da tu fit angka mo tari ati mal jete til mam tami. Ani mal yade sit anamma kesuma erga tv muhabana ni baye nordova gara drama mali yo dufte injiru afano romotin drama ngam afura kana tinjiru jollen churchi kenya tokko bifto bole baye cimoda wan gara gara hano jetu amma sadaka vcd dan wan tokko tokko le qotte sajiru waqa ye gudda sana bisu baye jolle cimoda baye jolle waldaf ujetani da baye jolle artisane jallatani da tsara kana tifayeda megalati fachun barbada gara kana tufu fille ya daga gara qabani gara wanta kana ungele la labut yon amadu bachu ba dele namota tokko tokko jin wanta asa jiru qamna waqiyunu gargara namne branille tu gara kana dufi
arti kana nama baye gara waqa rubbi waqat fidu dandenya wangele jenu kana lelelabu dandenya anzinyeta bahe gara da kesuma gamo walda kristanati masgafa chumara dubannu macafu kulkullu yofda nilalle bayinsa macafa harfana yolalle artida weddu weddu ta yolalle aku mesti lakukan satu temu gofta Yesus Kristus fakihnyaan kan hidup baca tu re. Karena avi adem bangun cuci jerehnya nama ti. Namanya arti rada bayi jerah cundan do. Malvi. Nama tu kotua yang mau yobar bade. Yo arti ane tegar sih terus ala ubat asati. Afahani ni tim tu tu rejo. Geram masuk cewel dagar istana kis satu juru lalle bayan saga dibuat sama ilal cili drama file kabung nanti tegar agar juru rati. Wal dari dua tiga ni tu, ujat cah, jitu wal dua, temu rasa tu orang dah, yon dua matori selle tu. Kanaf me wal dan arti kan tak kafai dem tu, aku mesti tama. Arti fai dem nan, wang gila ti mabali sudan dinya, nama bersih sudan dinya, faham? Wahai dua, fai dah leh arti tu. Kanaf wal dan Kristana mal gua cukup di, fai dah arti kan wal dan Kristana kita cahalat temu sudan fmo, wal dan Kristana ramal tu ika mesti tiada ti. Wal dan Kristana rawan ti ika mu. Waldaan Kristiana akan majur tu kan tiada demte, nama biaya berat teragenya kum biaya kan ada ala. Darga kuota damu, maaf sih tu fakat, pakai kan awan tawa ye kudu lah. Darga guna sih apa bu, wampai cara bayar kata, wampai itu jer. Teknologi jera, wang gara-gara tu jera, ama arkat ibidah bani dem nama silki kenya kan ada, yo ama silki kenya bani ke aske sa wampai kata jera, mesti kamu silki kenya tuan itu. Nama asingnya tumbar bade, waldaan. Dergak gua tak nak abad tiri muf arti rata bayu cucu terajarata. Namni fed arti abu tak kuwal dah keti ono jatu tei. Fed asana wang abu bayu ek ewang beraki segala. Namni fed muzik abu tak ku wal dah kena kes halim jatu yo muzik aset tinjuru tei. Wal dah nalam nijesi tuf tei. Dergak gua kena rata ono jatu yo wal dah tei muzik abai bagi jira. Dergak gua tak nak wang tahu tu bayu. Kakung kunci arwahnya orang kau faldar isedim. Waram majoran kun budan emat tidak bersalah budan do. Karena view, ane malan jeda. Well done, terkaku teratur cucu. Arti awan tidak berbuat dasar pamiti. Aku mansalah sih jahole. Huma tak kena untuma saat itu kurabat tidak labura. Dekik asan wanat arti lanjut semua makis ambo. Yeru wina yarat dabiya kini ti drama oyo jinne. Arkole turun kita ni nur afisan, abad abad, nama itu, iya kadua dia buat nama, kumhanul dia buat nama, drama gitu turun afisan. Akar tiar tim power ini kau, nama live turun af, darga gota live biji kan af, darga gota cimatan, darga gomu senara kul kulute, darga goja mara kul kulute, darga goba iya gar strong gitu, akan selesai temawar, afurisah kul kulute, biji kan aku disuruh dan biji kan aja jirudan dan walda keset karyo barbani, farfan nangkinya. Serak abah juga abah gari tu tu abah musik anu fajar dan nuli arti anu fajar dan nuli derga korat tipai ojo cuno raja rata aja ini ar karena hati ono jenuh teh hamad abah ini full duri Kenya dari ar bahaya nama itu lagi karena fama waldaan Kristana agama kan hati iya fajar tu raja rata jono malafi kalau nama kahajur kalau tawanar gud tamanula wanar guni kaniti kisah kisah ergawa kayu satu wan tu tabura wanar gud tiwana manula wante fakumati kaste Adunya nu rajuru kunmu, gara bila fagar mati dia majur tuan tu, amina bayi tu jero. Amina kan jela beraru davi, arahai oldan Kristana ya adu terajurat itu. Elo takat tulchan, elo takat beraran, amma kahsa ni tofta ya bahasa ni tofta sana duka bu terajurat. Jadi itu kan ya. Meda waktu ni kenyas nu lagi faca jero, dan dah matanan farfana. Utuk itu tak fair deh bini, nanti tola. Farfana enyo fairuj, rasa sih fangkena, jal kabde, itu fumna cula. Farfana fairben, yeroba ye kanan farfadu, radit dewi bae farfad cula kangke remix ille wode sakali, wana tidak dabar itu kongkawa, dabar ronjero isasian jetteran alai cula, fairben yo. Mufatih tu berzi malu libinnya arar fadha, arar fana sih kaskan jero.
Guftan kan chal chere yo siddhi vakate Iddo ke gattifte irso kinga addite Inni yero ketmiti yero fisa kaba Guyani yada tunke indafe dandafe sika kaba Tolega farfanna febeni tana kanara akasine bifamten akasine tigamaden abdi guddada kaniti kam gafif de binkenya artist solan adimasu yongan guddawlin akumat fufetjir kanafa mas turtingesan wolinato turtigari
gama oji keti tiga fa debinu ati daldala akati tate oji daldala ke set bobate akati jurtu ode fannon gaba kana duras gafa boracha turte tari oji daldala ti qorra kaneti yelqabde wan jiru ode fannon gaba akam dure me malir rajal qabde amammo sader ka kamira jirta oji arti cinatti malu jecha jirta Anak kan setem ya arti tak kacaran visinya era ojid apa tak komiti. Ane dulu mau biar kaya of dendo aja nanti nama na. Matin kenyal leka kana akan un of dendo nyu baru padu. An ijo lu ma koti shongkorana gadira. Nafta jera biya kenyal ti wanit ani. Mandara kaya dem teti kete wanin kabat teti. Asa ni kani kalamin kaya dumi kunjira mini shizni dof ta zama kaya dente na dofte kana nagadira dinicha nagadira wampa ya ojiwan jeda mu ojet anon jedu itin daftari kenya bitanna gafa mani barum sa dufa sa jo lenka mbo bos wain bo unjuru niber ufata gari te esa kope gari te esa daftari gari te esa borsa kenya kama ne mana barum sa danna agar te wain ojiro sana kasi na kese ti gudda te wain of dendo akacara te barum sako ergan tumure wa kayo na gargari biya kana dufe university fin fenet degree ko jal kawa kana baradde jal kaba sitti ka sa olira akam barum sako baradde tumuren magala fin fenet ke sa ba um barbanne wam ba ye wanan ya duf as time music abarachu barbara tri music asan sele dise utuma ya du ya du akacara te idola man sa den tokko interview no badan an university fin fenet dame commerce tin baradde gafan baradu tumuru kana dubai interview nu amani interview nu amani inni to jiru kana biro no romia bik sabasi dorgomne borana kana nagaitan anata ay ona mo borana nakam wala o yede ni patata ya nan be fin finne tin jada fin finne bay injalla das ke sijracho ante sana boda gafa borana nagawu namni waye tokko namni waye nama barbada nan jadan Aki iti interview gwe di ojeta yare ga gafa nanje dani nande gafa naku makasa kasi an diploma an barba adi nanje de mi nda ku soda hati na ti fakata. Isa oda ana kasa kasi nje de yafi ta chin fit enje de rakong kabu atum to jedu mi nda kana si ka falla dani mi nda ku jere kawa beri kuma to kof di bafur ture. Beri kuma to kof di bafurin ka chara mi kung kanto waga shandura. Kuma tokkoof dhibba afur guyyaa kudha shan gidduutan fixe gara boolee kana ture hojiini ani yeroon baradhu guyyaa ji'a tokko gidduutti waan biyya kana jijjiiru natti fakkaata yeroo yuuniversitii jirtu egaa beektaa'umni kee paawariin kee natti fakkaata na dhukkubuu jalqabe maa akkaman godhachuu hin jalqabe akkamittan jiraadhachuu hin jalqabe waan baay'ee yaada duruma yeroo yuuniversitii jiru hiriyoota koo maalan jedha ani hin qacaramu jedha. Buatin mana anjel? Ya duit tingkai. Bahkan ni tika cara misum bahkan bisnes itu re. Bisnes itu jauh tu cari bahaya cuma dah mati cuma tu re ni. Isahan rawan tetap kota keluarga cunjal kabe garu ya di kuat cincur. Ani bahkan injira. Magalah ini fikir kan kita tuan ambar ni bias barera. Mana sana wakala mana ujat ni. Utun aje tahun lisensi bahfad ni. Lisensi dal dalah. Gafan nake lisensi bafa du brik ma to kof ibashan kof ata kaunti kora jara amma gada mindas na gudi sani ti kofa fo yan du fe herrega na magara gara le oje chun jal kabi na mota gara gara af oje herrega no oje dan dore sanu man malang goda anamani amma yu witan kacara me ti fufa wan jedu yada karam barbada biyada dana herkan jedu tuman dada akana mal mal di bibiru nani roli gadi Dia bisnes ni sekarang wan tertini tato nurfati ojin si tifat pada mal ya tapi kalau serak kesa nanti biojit. Amat aku ingin kesa kuda gefa de gua tu kau bukan nama fud in bayi biroti kesa kau fud in mas gabo fud in number risa tay. Gara bisnes itu ufan cera gama jero mas nana ojek asin jera era barat derasi. Tapi malah ya ada cash register orang kat ingkun jerti kani timah sini kesa batu. Mutumani rosana bayo ise biya kana kesa to je charger idea to konna do wanti kun inulfatu ojin kun
waraqati kun baayyoo jihamma yaadan in of amansiisi dootu doori waraqata kana yoon distribute kode effective ta'uu danda'u edeen yaadi waraqata maashinii sana kana gaafa yaadu qarshii na barbaachisaa humna na barbaachisaa mana kireeffachuun nararaata laayisensii baafachuun miti akkuma akkasaatti chaalenjii baay'ee ture amma gaa yeroo baay'ee sin jalaa fudhachaan jiran itti fakkaata chaalenjii sana kee darbee laayisensii sana harka kongaadhe harka kongaadhe bizinees kaardii 1550 magaalaa Finfinnee kana keessa miila koon deemeen kaaffee lafa baay'ee waraqata kana baay'ee fayyadamoodha yaadu deemee deemee laxxafa maashinii isaanii jalatti naaf iyyamu laxxafadheema maaliidheen laxxafadheen sokka. Gara dokumaa tokkotti maxxanse magaalaa Finfinnee keessa har'a maxxanse galgala isaa gara iddoo sadiinaa bilbilaan waraqata fidelanii maalan geessa. Isa booda baay'inni waan ina godhe nama waraqata kana oomishaniin barbaadutti kee kaampaaniin tokko jira naan jedhanii jara bilaan deeme ani hojii akkas akkasiin hojjedha kastamarii baay'een qaba lafan jirutti waraqata kana naan fidanii yennaan siifinna naan jedhani. Maal qabsiista maal naan jedhanii nama wayii kakkaladhee waajjiru mana maatti agarsiiseen naafidu jalqabani guyyaatti kaartoonii 10 naafidu yoo xiqqaate 120 argadha kaartoonii tokko sheerra guyyaatti kaartoonii 10 olan geessu jalqabe waan si ajaa'ibu yoo kaalkuleet gootee birrii guddaa ta'a maalan sooromaan jira akkuma galtiitti jedhe asinaa bilbilu achinaa bilbilu bizinesii biraa hojjetee beeku miti. Wantatti yoo dhumtu amma deemanii barbaadanii baay'ee sensitiivii waan taateef dafii fidisiin yeroo waraqata sana. Si dhiba harki na meelachuu ga'e keessa ga'e kaartoonii kana achiin geessa asiin geessa asii hojiin inni hojjedhu hojiin gaafa 30 jala ga'u vaatii baay'een dikileeru godha peeroolii gara nama 1000 oliifan hojjedha hojjetaa nama 1000 oliifan peeroolii hojjedha utuma hin jedhuun duwwaadhumaan ta'e nan taa'een yaade hojjetaa nama 5 qacare. Hojjetaan kun ijoollee leestiroo xaraganidha yoo ji'aan qacaree dadhabuu hin danda'ani tiraanspoortikeeshan keessan nan kaffala bakka isin deemtanitti immoo kaartoonii tokkotti qarshii 20 isin geessaa waan jedhe hin gammadan hin geessuun dhufu isaanumaan otoo hin jedhu tuun jedhu bizinesiin kun guddate ani namni dur jiratti taa'ee birrii 3000 2000 naamini eegu birrii guddaan arguu jalqabe galata waaqayyoo. Waan an jechuu barbaadu waan inni namni taa'ee tokko keessa isaa dhaggeeffate amma nuun rakkinni keenya maal seeti yeroo hundumaa namatti waan an haasa'u waan ani ifati soolvi gochuu dandeenyu afuuratti geessine wajjin mataa naannoofna ani soolan surree tokko bitachuuf soomaaf sagada qabadde guyyaa tokko kadhachuu qabu tiimii yookaan dhagaa cabsi yookaan waa tokko godhe maal jedhe seete daawwiti waaqayyo ati xiqqoo tokko fiigee gadi gootee namumteedha. Nama potenshaalii qabu nama guutu uume jechuudha waaqayyo nama waa hojjechuu danda'u nuun garuu fuunee gara afuuraatti geessine wajjin mataa naannoomna keessumaa kiristiyaanonni ofii koof anaaf ati teenyee yoo waa yaadne sammuu keenya koo hojjechuu danda'a waan baay'ee hojjechuu danda'a waan baay'ee garuu yaaduun nurra jiraata maal hojjechuun qaba yoo maal godheen maal gochuu qaba gaafa jiru gaafateeti qosachootu immoo waaqayyo paawaristi godha. Waaqayyo dhibooftuun jaallatu baay'isee dhibooftuun gargaaru yoo waaqayyo dhugaan siin jechaa ati garuu sochoota taate humna hin qabdu qarshii hin qabdu taanaan waaqayyo mul'ata siif kenna mul'ati immoo horii taa beeki warra mul'ati horii taa ati garuu waaqayyo irratti of gati waaqayyo waan hundumaa danda'a waaqayyo irratti of gati dandeettii waaqayyo irratti humna waaqayyo irratti jabina waaqayyo irratti. Jabina isaa irratti erga of gatte immoo waaqayyo guutu godhee waan si uumeef waa yaadi waaqayyo na manatti miti waa yaaddee miti hin sochoota miti akkamitti milkoof ture waaqayyo immoo paawaristi godha. Kanaanan milkaa'e yeroo siin jedhu daandii masaa keessan jira malee fagoon ga'eessatte immoo yaadin garuu qacaramuurra gaariidha. Anan malaan haalan irra jiru birrii 10,000, 5,000, 6,000 yeroon hojii kana jalqabee gara 7,000 iyyuu nan argadhan ture yeroos nama hojii garaa garaa herrega namaaf hojjedhee nan didi hankoon hojjedha kana booda jedhee jara kanaan isa booda taa'ee maalan yaada ana akkamittan impoorteera hin ta'uun jedhee qarshiin qabu impoorteera na gochuu hin danda'u waan garaa garaa yaalutti ka'e waan garaa garaa akkamittiin biyya chaayinaa deemuu hin danda'amu chaayinaa deemee qodaa fiduun qaba waan jedhu yaadi. Nama wayiitti gaafa raasuu garaa qabatanii jettee kolfa
Malinda ta esana ta wanjuru baize yoroba yinaman wanke sakiju san tartiban salasinje yoid waqayyo ratuf gatte guduma waqayyo amanate yosochote nangu atina mani mariatin go ereditim malina matti dugan sinjeda mafset setan isa kisan fayelam te morale ke kashakash akam gota esana ta chinna ta itingadita inaman oromota enama importerate inaman nan abina Asan nak ya cina kes nak kuasi san nak kuasi san nak sanahani aku masa takkan tadi teh biar China demi rujuk kebab je cula. Aku cara teh iron biar sana demu drama ni bukan lezarera. Malay ada aduroma, waman keselit ekeseti, kanum ni ko anway santi bayar adu iron roma, santi biar gocet tebod. Erkat arti bod, uam agariu nama aku gote li mental satisfaction erkat afur kem bokota. Kalau biasa dani maret, an biya kan aku sakas di muncar daer proses gote changer. Mie kami tu directina gote injerin, ini ogis awan tif directina gote, akas gote, sana gote, kana gote, wanjer una timu yali. Production ini setuju makan atau jecun aku cuma katai beta. Kafan biasa naraku, nama beku, biam beku. Akasat ergan uji ko tumbuh reboda, nama video na orang umbar baru tike. China way to ko foto kasa foreigner ota, nama tu elvani. Orang mati sini, sign communicate mall goni, go kaham, mati jatuh lagi kat mana? Nanti cuma ada tu injuru. Wamba ergan jenne oliga reboda, ni kerja tay deh yari itin jadi. Budi ni tegar si sarka kono rada. Okelah nanti lah. Okelah itu jadi. Okey cuci. Sana tu mak asam ni wada. Kerja ni gua tercih arga tu itu fingkarif. Yoni filmir ayat tinjir ini nanti mien sudah dah. Nampi cik sa gazmara mui angkau. Okey samiti. Kerut alisai uma. I want to tan magala sana keron suci gua want to toko. Yo nahorabe agar te Kredit aja gue tiwan tadi. Sadar kafe film kan ada call buta. Home nang kawan mana mici kuni, anak kalau biasa nami China demi filmi orang aja. Tengah je cunda dok. Karsi gudar. Anggaru cara akan tifa ya demi mana nojo doang jadi aja. Baik betul. Amma makan kredit aja gue disitu mulan dok. Nami bayin you karsi kapsi fati. Nama bayin nama baru file raya. Tapi China dok gue ada temu soba. Nasa kata. Bayan itu tolak, karena fi wanting dan dam nenjuru. Wanting dan dam nenjuru. Wakayu juan tu dum dan dam. Wakayu cing, asa Kristen, asa kofan mumi, oji dan tau terajarata, socho serajarata. Wakayu nama nanti, socho serajarata. Kafah socho tu powers tu gua dah wakay. Jese mau wakayu fin dan dam, nanti masa hati di demi for oji kofan, ojiing kabutanan aman tin oji malih maru dan dua lah asa kerin wakayu. Tak. Sabni mulutan kami mal tar enggak galak mulut asolda ke terginu kofamiti ini wa kayu nak galak tu garit anis namu tak kenyah formata bayi kenar mulut garu mulut asanun tini wa kayu kefan mulut oji mulut biya kena jijiru mulut sabak kenyah jijiru mulut amati kenyah jijiru ti mulut Egan, kalau jam tu terdahwat tu tak televisyen semua. Kafir dia minut artis solan ada masuk yang kan good dah jengke kisah jur. Aku mati fufet jur. Karena bukan nafun net dia bina. Amu itu turting kesan nuwali neto turtigari. Warna kasuicro Honda, warna fufet, warna jadi aman kun akasit tim mak asalnya dunia rata keka wamu. Barum sabu dahwan kabatan sistem fakade. Mewah yang mereka sama di bilik tua itu masih senasol. Nampak cukup ibsa umum seri besar segal tani segal yat. Siapa kau mafat tegar umilkai? Kan siaja bu irona mohon abdi sa kuta cisan. Irona mohon nitik osan. Mal je cakap tu lebih ta. Iru kan antum iron ya lah tu. Karat ini ibsa ni fun dan dingin harga dingin. Dugu gara kan aran di bu eri ibsa after. Kan siaja bu nama mohon kasih ta dunia rati bi kaman kun optimis tu ta. Optimist je cuchu, warna kesatu itu korra kara positivite, warna rawu muzje cuchu. Kan si aja bu namunnya kasih kun, dukkana kesatani ifarku. Wanto je cuchu barbaran hamud jatan itu bodetin debiat. Yukufan akisane tu thalani kan aja iba.
Reskin sodatan, wanggo cobar badan, utung gori boditin debian. Nangku fatte sodate, fiji cakin isi jicu, yokin adim sakit isi. Jadani bersesu. Kan saya aja bu gudina nama tokof, kan barbaci safaran jono paradigm shift yokan attitude change jadani. Kan aja cun namni tokof, nandanda, nangudada, yojod, persenta iba kesa persenti sa detamishan, jijira masana masinjer, yokan jijira masamuti. Persenting ku asyad barus. Santi pa budi ada garbun barwacis. Barum saya ron singjer umo. Elementary angka university kan barat asitin fakati. Hawa sarra, abba fadarra, adarra, hankenarra, buah bayi jere nyarra, kan barat anida. Baik nama itu la irga gudia lah. Ani tidak bersih teh. Yofran nilal, hari tiang tu murah cuda. Dari kegondi kayaknya bayin uji itu facur angkang ke bayin sani kan karara tidak bersani dia gara-gara hati kan yoro sani kan semua bukan bayi itu cer uji sambil aja itu facur angkang ke itu isa kan af amsa akami kabda dari kegota kan ada tuh atau kujetin itu tol dari kegota kayaknya nuwana nyucu warbar ke semua dari kegot oromon akin nuti kuden akitin nuti ufni rakina bayi kaba. Hijum mikinya dera kina gudada. Sana monu challenge guni bila dera bonu rajarata. Kuci tu facun rajarata. Ani dugan sin jeda biru ke salia anjera nar. Ulfata ta udan da akamite chudan des. Wanti kod an tese yo ya de hoji mata ke ummate. Ji atinam ni maximum skeli biya kana be kamara de kiri to ko pri kuma sadi na mace maafkan ko fala mu yo ce me kuma shan. Yo arran si base to gari kal me aka magala fe fe neti wane crime na kuma shan ka falatta mu inya ta mu ko kwa bira da beki kana fi yu challenge goda quant challenge sin godo kun yo bayet wagga to ko yere de dibite yo yalte wa qayyun mu amanate yere de dibite yo yalte nuna marakin kenya oji sin tufan amma magala fe fe ne kana ke sa wan sokoto ko wan to jita ma jiro jira atama yo kope nama ko berarti atawa datte ga dibate nan kita nama ke injurtu ila want to come one and aso barbadu akawaq atis seru mabiya la fa kuma barum satis namni mati sarra jalqaba nama jallachu mati sarra jalqaba holla sarfa mitire holla dufa nanno dufa biya dufa akasitin gudacha dufa Oromon oromov dofa sabab amat ananamma yuna utun oromon jalatin nama beraja alat utin dan dahu bi kemalif serum uman nakin jal kaba oromon raja kaba namni kenya olera demi wabi tu teraja rata namni kenya wanta ti kojin nian kopi hat awan nule demi dar ke kota kenya berata hat awat cutun raja rata muc ato kutu jira gara sedis kilo kan Meksiko anak kani sedis kilo dan ni kopi kenya hat awan nature Berinto ku kerediti kabdi saf. Amanu berinto ku amsa semuanya oleh itu fan. Saya rasa bisnis itu wah gudah kabo lihat terus itu wanita terus itu wah gudah tak awan teh. Wal berbadu kam. Wal rawa ku cukam. Umat ni milyen shantama olkun. Berinto kotok ku oleh ku ada milyen shantama mitire. Karena ni lol jadi suka mana. Sinje cu berbad. Ol erga jalan ni. Ol erga utum ni. Erga ol cem sini boda. Garalan ni berat dia. Kara Kristiana yon ufemu, wenda ma yoya nule kan shayo di bini yo berri kaba ane weki. Iye sa di desi yon jala tue da gurba toko. Iye si, ugan singe da alkani guja wa yadu tunu rajirata. Nam ni oji shan ja oji chut rajirata. Oji shan ja kopi ta ra gule ata u mali le ata u mali le ata u. Oji shan ja oji chut rajirata. Nam oji shan ja oji inkuf. Toko fe di gole toko cheta. Biasa nyate wuro da fe chu. Ufa da gala tonga. Tole bae no jitola marati tari wanti ti jetu ay thora facebook irra gaila kati da abatte argin dure kana ratti tunu timde chuman dawato ta kenya tina gaadam ni tumurre na titola jia sadde dura da ay kana gaila da abatte kasi bae no titola yero ke arsa gote studio kenya du fudan gafiu de bi kasi woli jungo no wanu fayam tef mak awak yuf mak ada waktu tak ingat tinggu dasi kalau telefon na bahaya kalau tu. Berfana.
Ega kabajam tota dawat tota. Televisioni mua kopini te kutala mafaran. Artis solana dimaso jingge gesa turre uyara asmarate tumur. Kopi kenya kutala manu kanara wae do kasim baratan ubatan. Kesu madir gagoni wae do kasim ubatan abdi gudara kanu tikam. Torbanuf kesu ma kambra kabade sini vdiada yongkan kopi dargago kambra kabade sini vdiada. Ogesa kamera ko fikruale akasmas. Ogesa sagale misgana tadde se wolintoran kanu sini ujinintur. Kanaf amatorbanufut. Agati.